dubbanni turre wanti tokko jira yeroo baay'ee wantoota tokko argines isa wajjin yeroo dubbanne ani fuulduran dubbadha yeroon achi dhaqu qanani wanta akkana kana dhadhaabachuu yookiin irraa hafuu hin dandeessu akkan dubbanne jedhee inni warningi yeroo natti kennu qaba. Ennaa wanta akkana kanarraa fakkeenyaaf jira doorsisni tokko Andu'aalam irratti jira. Doorsisni jira even an namoota doorsis akkana adeemsisaniyyuu beeka dubbachuuyyuu danda'a waa tokkoyyuu rakkoo hin qabu baay'izawwee asiinis dubbachuu danda'a. Doorsisni yoo jedhamu Andu'aalami qananii doorsisamoo maalidhan? Lakki isaan lamaan gidduu rakkoon tokko hin jiru rakkoon an arge tokko hin jiru hamman beeku parsattii dhibbayyuu beeka jechuun dandeessa waanuma tokko bakka. Doorsisni suni Andu'aalam irratti jechaadha. Andu'aalam irratti siyaasaan wal qabateeti moo jaalalaan wal qabatee? No siyaasaan wal qabateeti jaalalaan wal hin qabatu. Tullu waa tokkoon jechuu barbaada. Otoshin dubbattoota jidduu galuu baanne nageenya keetiif hin sodaata taanaan moodele waan amma asirratti nu ibsaa jirtu kanaati biyya keessa jirta nuti ishiidhaaf iyyuu sagalee ta'a kan biraa dhabuu hin barbaannu so nuti kan jechaa jirru amma ishiin ofiif of darbite moo namatu darbee kan jedhu san hangam takkaati ofiif of darbite kan namni jechaa jiru kan itti amanta kan jedhudha malee ka waa'ee dhimma Andu'aalamii fi mootummaa jidduu jiru san silaa nuuf keessa yeroo biraatii fi jechuun barbaada maaliif biyya keessa jirta waan hundaaf iyyuu mee ofuma qusatuutu bareedaadha jedheetiin. Mootummaa iddoo al tokko model al tokko wanti isheen amma kaaste an xiqqoo ishiin beekaa yaadaan na deeggaruu dandeessi makiinaan isaa jalaa miidhamee ture torbee darbe yeroo sana. Dhugaa kee lubbuu isaatu bahee tasa geenyee lubbuun isaa ka baraarame tubboo keessa seeneeti tubboo keessatti lubbuun isaa baraarame. Meeshaa isaa irraa fudhatanii konkolaataa dhugaa akkasitti ol baasaa kaashiratu jira kana hunda maal ibsitan? Abbaa koo illee yoo barbaade guyyaa wajjin waa hunda sitti maali? Intala kanas boruu dhabuun barbaannu mee dubbii karaa mootummaa kana xiqqoo Oromoo osoo keessa waa laalle. Gara mootummaa miti amma mootummaa ta'ee nama mootummaa miti look aangoo da'oo godhatanii namoota dhuunfaati hinaaffaadha siigalee namoota dhuunfaati namoota qindeessanii harkaanfatan beekan. Maal goota beektaa keessan naqonnami san booda namoonni akkasii kun akkamitti akka likkii galani nutu hojjetaa jechaan isin informationii qofa nuu kennuudha. Wanti biraamtu waan akkuma kanarratti waan hin jedhina kana sana jedhina dubbisii bilbila kee ergii fi model. Amma tana bilbila kee naaf anarratti kinoo Oromoo tokko kan jedhu hosti irratti ergi. Tiiferka lammaffaa dammoo ani itti gaafatamtu mirga dhala namaati. Waan tokko wanni na sodaachis tokko illee jiru kun hojii kan kooti even ani kana dura ol baaseetiin isumallee fuulduratti wanti akkanaa kun akka deemamu hin qabne dhaabsisuu akka danda'u jireenya keetiif gaariin ta'u tokko wanti inni wanta kan ol baasuu dideef iyyuu anaafillee ta'uu danda'a sii galee jira. Doorsisa adda addaa anaaf diraamaa baay'eetu jira jechuudha. Haala kanaan diraamaa baay'eetu jira jechuudha. Diraamaa baay'eetu jira dhuunfaadhaan doorsisa naaf erganii even torban tokkoof hamma ani mana kiyyaa gadi ba'uu hin dandeenye tokko wanti kuniyyuu isitu isa deeggaree wanta kan isiit garaa akkanaatiin warra ba'e warra jedhamtu jira anarratti iyyuu jechuudha. Dhiibbaa akkasii hundatu jira. Okay. Yaa moodel nuti ilaa ganamarraan gamma barbaadaa turrelleen isuma akkanaa kana ture.
namuma akka keetii kana itti dhiheenyaan waa'ee isaanii sirriitti beeku ture kan barbaadaa turre amma kun oduu qabatamaati waan qabatamaati wanni ammati nuuf sirriitti heerti kun jechuudha. Please bilbila kee roobaleedha yookaan kennisiifaa bilbilwaanis keessaan bilbila kiyya siif ergee jira odeeffannoo amma nuuf ergite kana sirriitti nuuf keessaan nuuf himte bareedaadha. Roobalees qunnamuu dandeessa anas na qunnamuu dandeessa sirriitti waan kana irratti dalagna. Elias waa'ee model kallattii biraadha waan tokko si gaafachuun barbaada naatto siifin isa modelii ati mana lubbushii rabbi toora qulqullootaa dhaabu egaa maqaa ishee yeroo hunda kaasuun hin oolu Andu'aalam akka lubbushiitti jaalatti Andu'aalam biraa dhabamuu ishiitiin Andu'aalam waan gargaartutti fakkaata of miidhuu ishiitiin Andu'aalam gargaarti erga isaa dhiphatti ta'e akkas gooti itti yaadda. Yeroo tokko maal seete haala jirurra yeroo qananiin Andu'aalam dhaburra uf dhabu filannoo ofii gootee yeroo yaaddutu jira haala kanaan hinteettu haala kanaan akkana godhe jennee yeroo tokko yeroo teenyee gorsinu jira haasa'uma keessa wantoota tokkoon kaaftaniiti wanti akkana nu mudachuu danda'a maal kan jedhamu. Siigalee jiraami wanta kamirraayyuu iddoo kamirraayyuu uf qusadhu wanta akkana akkasi mudatu hin barbaadu luuk wanta akkana akkasi mudatu yoo jedhame yaalii ajjeechaa eega jedhame nama tokko reebanii irratti dhukaasanii konkolaataa jala rukutanii namni suni utaalee tubboo keessa bu'ee qoshaashaa keessa deemee lubbuu of baraare malee guyyaa san lubbuun isaa ba'ee ture siigalee jira kanarratti hundooftee qananiin maal jettee torban tokko dura otoo ati waa taatee jiraatte ani sirraa hafee jiraachuun barbaadu jecha jedhu Andu'aalamiif deebistee jirti. Jaalalli isaanis hamma kana asumaanuu jechuudha siigalee. Hamma kana ture dhugaan jiru kana ture wallaahi dhugaan jiru kana ture ta'an ijoollee lama qaba wallaahi rabbiin guyyaa kana ijoollee kiyya ila hamaa irratti haa buusu wanti iddoon isaa walii qaban hammana ture Andu'aalam qananii duuba jiraachuu nama hin barbaanne qananiin Andu'aalam duuba nama jiraachuu hin barbaanne jaalala akkanaati kan isaan qaban bakka. Tarii qaamni addaa kan buusu godhee istirasiitti addaa keessa isii galche jiraachuu danda'a. Sana kanuma wajjin ilaallu ta'a dhugaan jiru kanu. Oro. Afachu si kennaa afachu. Isiniif kennaa afachu. Itti aanta. Like YTG gaafadhu meetu model seenaa sun deemin dura YTG gaafadhu. TG'n beektaa seenoo. Okay. Ani yeroo kan hin beeku look TG mucattii jedhamtu TG just TikTok makana irratti yeroo dura qananiin live akkas faa gaggaltu isa tokko jira miti turee jira look yoo tarii waggaa yookiin immoo ji'a 8 akkas dura yeroo sanatti dhuftee koomentii barreessifa haa yeroo wajjin jedhanii dhagaa tarii immoo akkas yeroo bilbilaanillee haasa'an dubartii tokko osoo hin ta'in lama sadii akkas hiriyoota qabdi hinaasuuf hiriyoota wajjin yaadu magaarii jechooti magaarii walii deebisan kanaan alatti mana dhufanii hiriyaa dubartii qananii mana Andu'aalam keessatti an argeen hin beeku. Yaagaa namoonni baay'een akka kaasaa jiranitti TG'n best friendii qananii akka taateedhaan isa akkasuma ishee hin beeku garuu immoo duratti toora TikTok ishee irratti akkuma maxxansite walii barreessaa akka turan teekstiiwwan garaagaraa dhoobdee turte sun egaa editingis ta'uu danda'a shooppitee dhufuus danda'a dhugaas ta'uu danda'a kan jedhu yaada namoota baay'eedha waan ta'eef sanarraa waan beektu yoo jiraate akka nu kaastuuf ture. Akkuma jedhame wantichi editingii ta'uu danda'a garuu mootu ila wanti jiru sababni isaallee qananii maal jetti beektaa yeroo baay'ee waan ergaa maatii isii kana waa'ee gaa'ilaa kana maal yeroo wanni jedhamu hin haasofna ana wajjin sirriitti haasofna beektaa hin kolfina anaatu baay'ee namatti dhiyaata buna waliin danfisna yeroo achi deemu yoo isiin nyaata dalagde ani buna danfisa maal naan jetti bar jaarsummaa harargee naan jette libaanataa fi jimaa erganii haati yoo libaanata aarsite abbaan yoo jimaa hiike taate dubbiin taate waliin jenna siigalee jira. Hangana dirasii tokko haasofnaa gammachuu itti qabdi Andu'aalam isiirra dhiibbaa hin qabu dhugama kaayyoo waliin qabanii jireenya isaanii immoo jiraachaa jiran akkuma gaariitti baay'ee isa sappoorti gooti hojii isarratti baay'ee Andu'aalam sappoorti gooti isitu dhiphata hojii Andu'aalamiif Andu'aalam caalaa kanaaf homa tokko shakkiin isiin qabdu maal isiin qabdu hin jiru siigalee jira wanta shakkitullee jira bar maal dhugaan karaa bitti bal isiin arraba model seenoo maal la beekaa seenoo Facebookii qabdi ishiin. Eenyu? Qananii qabdi. Okay, fuula Facebook ishiitti irratti maarchii keessa maal barreessitee
afaan ingiliffaatiin abbaa warraa kiyya jireenya kiyya ati kan jettu akka waliigalaatitti jireenya kiyya waan baay'ee barreessite achitti jireenya kiyya gaafan ani kufe hanna bira dhaabbattu maal jettee barreessite waan san agarteer taate argee jira kana dura. Okay, galatoome. Itti fufee obboleessa keenya. Seenaadha waa gaafachuun barbaada seenaadha waa gaafachuun bara seenoo. Lagaan sila duratti isaanii ati narra maatiidha isaaniif yaada garaagaraa akka isaan ture isaan biyya kanas waan hin jirreef waan ansi jiru wanta qabatamaa wanta ija kootiin arge wanta gurra kootiin nama qabatamaa irraa dhagee wanta beeku muraasa qoodaan ture waasi gaafachuun barbaada tarii walitti dhiyeenyaan maatii taatanii mana tokko keessa wajjin nyaattanii wajjin dhuddanii wajjin turtaniitu waan ta'eef mee hariiroo isaanii wajjin wal qabatee keessumaa gara gaa'ilaatti dhufuu gara beekamtii laachuu gara maatii beeksisuu wajjin wal qabatee wantoota bebbeeku muraasaa fi wantoonni gaaffinatti ta'anis waan jiranii fi sanaa wajjin wal qabsiistee waan muraasatu nu kaastee. Fakkeenyaaf yeroo jettume fakkeenyaaf akka Andu'aalamitti yoo dhufne yeroo isaa wajjin jireenya jammaran yeroo Andu'aalam caalaadhaan walitti bu'e san booda sana dura akkuma nama kamittuu hiriyyaa haa ta'an jaalalli gidduu isaanii haa jiraatu malee isheenis jireenya ishee yookiin immootu maatii ishee wajjin innis immootu obboleessi isaas jira akkasitti kan jiraataa turan yeroo sanirraa garuu mana tokko jiraachuu eegalan.